Baalee ka'ee gaara kana kullii, jibaala kana kullii miila ufiitiin fixee achiin as dhufuun sun waqtii kanarratti ilaalaa akka ilmiitti ummata keenyatti Rabbi ilmii jabeesse. Akka amaanaa baatanii nuun gahan laala. Amaanaa isaan gaatee baatanii nuti amma amaanaa kana uf duratti hin dabarsine moo hin dabarsine jechuun wal yaadachiisaa akkuma jamaan jedhanillee irratti guute jechuudha. Kanaafuu ammas wanni isin dubbadhu odoo maqaasidi shari'aa duratti hin dubbanne, waan muqaddimaa ulamaa'ni keenna godhan, ummanni ulamaa'ni kana, ulamaa'u haadihi umma kadamu islaama wal muslimiin, marji'in ummata keennaa hin beeytanii, marji'u haadihi umma maa huwa kitaabullah wa sunnatu rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Kadamuu kitaab Allah بالتفسير وبعلوم القرآن كلها، وكدموا سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وصنفوا وهذبوا ونقوا منها الكذابين والوداعين، وأثبتوا لنا أحاديث صحيحة والمصنفات والمسانيد. Nuu qopheessanii nu biraa deeman kannin rahimahullah, akka Imaamu Bukaarii wa Muslim, akka masaaniida Imaamu Ahmad, akka musannafaat Abdurrazaaq wa ghayruhum. ثم الأئمة الآخرون الذين جاءوا صنفوا لنا واستنبطوا لنا الأحكام من هذا المصدرين المرجعين، الكتاب والسنة، وأسسوا لنا فقه المذاهب الأربعة، الأئمة الأربعة المعروفين الآن الذي هم مرجع هذه الأمة بعد كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. من أين جابوا؟ استنبطوا من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك لم يكتفوا بهذا ورأوا أن الأمور تحتاج إلى ضبط، فوضع لنا الإمام الشافعي رحمه الله حتى تكون الفتوى والاستنباط تستنبط على ضوابط، وضع لنا أصول الفقه، ما يسمى علم أصول الفقه. ثم بعد ذلك رأوا أن المسائل مفرقة ومشتتة، ورأوا من جاء بعدهم أسسوا لنا إيش؟ قواعد فقه الإسلامي. تحت هذه القواعد مسائل مشابهة متفرقات تجتمع تحتها، مثل قول الأمور بمقاصدها، اليقين لا يزول بالشك. هذه المقاصد تندرج تحتها مئات المسائل المتشابهة تحت هذه القواعد. هكذا حصروا لنا إيش؟ مسائل متشتتة تحت قواعد الفقه الإسلامي. ثم الآخرون الذين رأوا الحاجة حتى في اللغة العربية، أهل اللغات وضعوا قواعد حتى تكون اللغة العربية بعد اختلاطهم مع العرب مع العجم، حسب تقول الباكستاني وغيرهم، يضربك، أنا يضربك، حتى لا يتغير الكلام. وضع لنا أهل اللغة قواعد اللغة العربية: لا يكون المنصوب مرفوعا ولا المرفوع منصوبا. ضبط الكلام والنطق كما أنزل الله به كتاب الله وكما جاءت به سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ووضعوا لنا للبيان والبلاغة كتبا في ذلك. ورأوا أهل اللغة وضعوا كتاب اللغات في المعاجم شتى، مطولة ومختصرة، وكذلك أهل السير والتاريخ، الأحداث كلها مسجلات، مطولاتها ومختصراتها، كالطبري وابن كثير وغيرهم من المطولات والمختصرات وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم كلها مضبوطة. وهكذا علماؤنا كتموا هذا الإسلام بكل جوانبها حتى كأنه لم يبق لنا شيء، ونحن نأتي إلى مائدة جاهزة ونأكلها وقد لا نستطيع أن نأكلها. إذن الأمة تركت هذه الثروة للأمة وذهبوا إلى الدار الآخرة، وكم أجور لها. البخاري، الإمام البخاري ومسلم والإمام النووي والعلماء كلها الآن كم تتوقعون أجورهم الآن؟ كلما يذكر كتاب البخاري ويسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم يترحم على البخاري ومسلم وأقواله، وكلما يقرأ تذكر لهم أجورهم، بنوك كبرى. ورصيد أعظم الرصائد لهم إلى يوم القيامة ماشي فيها. إذن نحن ماذا نريد أن نترك للأمة؟ وماذا نريد أن نترك لأنفسنا وسط هذا الجيل الذي قدم كل هذا الأمور والثروة العلمية؟ ونحن الآن نرجع إلى أنفسنا، ماذا نريد أن نقدم للأمة وماذا نريد أن نترك؟ هكذا نأكل ونشرب ونتركه. أني لغة عربية تبرقى جدوان دبيفي. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبين كل لغة عربية توكلف، لغة كده توكلفنا، لغة عربية توكلفنا. يو التجارة اتفقنا yoo namni tokko tokko bartee mumkin lugaan arabiillee xiqqoo isiin jalaachuun jettan wal keessa goonee akkasitti dubban. Maal marattan wal keessa godhuudha. Hayyee marhaban. Keenya har'a guddatu. Bakka xiqqoo asitti loqonni kenna hin dabeechutti arabitti sii deebi'a. Loqonni sheekota namni hin beekne tokko as keessa loqota keessan kana hin beekne jiru. Akkana akkasitti. على كل حال، هؤلاء الأمة الأجلاء تركوا ثروات. هذا من بين هذا الوسط نحن، فلننظر ماذا قدمنا وماذا نقدم. وبعد هذه المقدمة على الأمور، المقاصد الشريعة التي قيل لي أن أتحدث منها، نأتي إليها. ضمن هذا رأوا الحاجات دعت إلى أن يضعوا ما يسمى مقاصد الشريعة. ما هو مقاصد الشريعة؟ ما المراد بها؟ علمي كوني جديدا لا مثل جديدا له، أما تدوينها كفن مستقل في هذا الأصل، لكنه كان اهتم بها الأولون وذكروا بطونة في بطون الكتاب، مثل الإمام الحرمين الجويني، إمام الحرمين أبو المعالي إمام الحرمين، في كتابه البرهان تعرض له مقاصد الشريعة ضمن المصالح، وكذلك إمام الغزالي في كتابه المستصفى وفي كتابه شفاء الغليل ذكر هذا كذلك، تعرضوا له، لكنه لم يكن في ذاك الوقت كفن مستقل ومدون. ثم جاء من بعده كالقرافي في كتابه الفروق، تعرض بأكثر من ذلك ووضح مقاصد هذه، لكنه لم تدون. وجاء كذلك العز بن السلام الذي وضع في قواعد الأحكام في مسائل الأحكام، في قواعد الأحكام في مصالح الأنام، قواعد الأحكام في مصالح الأنام. في هذا القواعد akkana maree fi shaamiin namichi maraattuu abboo amma isaan godhini waa lamatti gabaabsi gartee waa jedhiin namni qajeel gara jannata, namni kun gara wanni jedhe sana. هو حصر أحكام الشريعة في قاعدتين فقط. كل الأحكام الشريعة كلها تحت قاعدتين: جلب المصالح ودرء المفاسد. عجيبة حكمة ضالة المؤمن بل مجنون اللي كلمة هيك باتو كثيرة كتبي لبيشي أما كتاب مو تفسير قرار أرجع. عز بن عبد السلام حصرها في مسألتين، الأحكام الشريعة كلها: جلب المصالح ودرء المفاسد. كل ما أمر الله به تبارك وتعالى من الأوامر، ما المقصد سيبلا؟ جلب مصالح العباد، سواء كان عاجلا أو آجلا. أما تهيتي قرأ أقرأ تهيتي والرب أمر توكو مصلحة كأنه في ربنا تنأجج. إذا كل الأوامر، واجبات تهيتي، مسنونات في مستحبات تهيتي، سلوك في آداب تهيتي، كل هذه تندرج تحت كلمة ايش؟ ها؟ Nu gargaara kana isheen reefi haqa isinitti dubbachuu hin dandeenye tokko nu godhan. Ol fuudhanii warra jimmaa inumaayyuu كنتم خير أمة أخرجت للناس isinumichaa kennaniyyuu. Sila ummata kana kuma taasoo innaa kennu tokko isin godhaa jiru isheen. Garuu isin na warsanii gara ramuu miti. Kanaafuyyuu إذن الأوامر كلها والمصالح كلها، أوامر اللي ربنا أمرنا، هل له حاجة إلى الله عز وجل أن يمنعنا من شيء؟ هو الغني الحميد، لا يحتاج إلى شيء. ولذلك عز بن عبد السلام في قواعد الأحكام قال كل أحكام الشريعة ممكن تنحصر تحت قاعدتين: جلب المصالح ودرء المفاسد. كل أوامر التهيم مستحباتها وسننها وسلوكها وآدابها تندرج تحت قاعدة إيش؟ جلب المصالح. وكل ما كان فاسدا وكل ما كان محرما ومكروها وفاحشا، سواء كان في الأفعال أو في الأخلاق، تندرج تحت إيش؟ درء المفاسد. إذا namichi baraattuu maal waan hikmaa hin jenne jettanii reesi. Waan hikmaa jedhe bara nama guddatuu jedhe kun akkanumatti. Wanni amma deemnu maqaasidni shari'aa kan fedhamu kana jechuudha. ما هي مقاصد الشريعة وجنة كان إنما jechuudha. إذا مقاصد الشريعة ummanni laalaniiti ulamaani duraanii akka amma jennu kanatti tadriijiyya maraahila sadi afur bir dabriteet amma asli isii maqaasidni shari'aa keessa jirtu asbahat fanna mustaqillan, akkuma usulul fiqiin argamte, akkuma qawaa'idni fiqii argamte, akkuma nahwii fi sarfiin argamte, akkuma shan isiilleen har'a maqaasida shari'aa durbeen walumaa kentu gaafatni wanni maqaasida shari'aa qaramti hin jirtu jechuudha. Har'a maqaasida shari'aan jaami'aata mu'assasaata ilmiyyaa hunda keessatti qaramaa jirti. Asbahat fannan mustaqillan nuuf diqqoo amma haarawaa jirti. Nu maaliifi hamma ammaatittuu iyyuu jaami'aa islaamiyyaa abnaa'a keenya gartee shahaadaaf doktooraa kun alaa fudhannee deebine, jamaan keenya kunniin kuwan soodaa irraa fudhatan alaa fudhannee deebine. Miila keenya bahriin laaqee kun achiin deemee akka ta'e ta'ee gangalatee biyyaan baay'ee achiin bahee rakkoo rakkee argee achis deebi'ee waa achi qaree as deebi'aa isin dur dhabataa jira har'a. Haga ammaatitti jaami'aa sila akkas nu gootee itti barannu argachuu hin dandeenye. Maali sabab? Hin beeytan, aqabaa itti jirru reefi shaafi'in dubbatanii jiran. Har'uma eessarraa nu as geenne? Har'a dur eessi jirra? Akkam jirra? Akka amma jirree teennee wal barannee wal gaafannee wal qaraasisaa jirru, wal barsiisaa jirru akkana jirra. Akka reefi shaafi'in itti akeekkachiisan jirra, bakkee jiru san jirra. Yaa Rabbi, amni nuuf itti kaan xiqqoo bultii nu baasi, yaa Rabbi kennahu. Yaa Rabbi, nagaa kan nu tursiisi. Yaa Rabbi, sharafa itti keenya kan nu harkaan fuudhin. Bara akkasi dubbachuu hin dandeenye, aqabaa nurratti godhamte, akka waan sijnii keessa hisaara keessa jirruuti. Kanaaf warri barattoonni nu dura akka Doktor Abdushakur, akka Doktor Abdullah, Doktor Usmaan, Doktor Abdul, Doktor Abdurrahman Ubayd, warri akiratti kun kunni gurdaan kunni ulamaan akka Sheekh Abdullah Jimmaa karaa bahri kanaan deeman miila ufiitiin haga bakka Makkaa gahanitti. Masabab asii gadi hin dhiifaman. Nuhu akka itti deemnu odoo isinii dubbanne mooduu amma deemnu kana irraa baanaafi. Kanaaf nu jaami'aa hin qabnu. Amma yeroon geette garuu na fakkaatti. Bilchaatti na fakkaatti. Jaami'aa godhachuudhaaf, waqfii godhachuudhaaf, awqaafa qabna. Hambana awqaafni jirti Jimmaan keessatti. Abbaan Jifaar lahu waqfi fi Makkaa macruuf, hujjaanni kulli achi qubatan beeytanii har'a. Inni wanni achitti godheef bakka dachaa dachaa ajri jirtu jecha. Salaatu fi Makkaa kam? ب100,000. Wanni baalli akkuma isaan saniif achi baratatte taaree qaddama ilaa maa qaddama. Laakiin ulamaanni har'a qabootonni tujjaaronni garuu warra as ga'e kun warri ulamaa fi tullaabaa fi sheekota na fakkaatan, garuu risaalaan hageettu. Risaalaan hageettu. Waqfii akkasii kan qabna har'a, kan waqfii guddoo hagamtu jira har'a katama kana keessa? Waqfiin gurguddaan, hoteelli gurguddaan kan waqfii jaami'aata islaamiyyaatii fi madaarisa islaamiyyaa irraa ijaarru jiraachuu qaban. Barri namni waa namni aqile jechuun nama waa sadii odoo inni hin tarre dhaqqabate yaadda. العقلاء والحكماء قالوا العاقل من أدرك ثلاثة أشياء قبل فواتها. من أدرك ثلاثة أشياء قبل فواتها. Nama haadha abbaa ufii odoo jiran dhaqqabatee kaddamatee jedhi aaqila jechuun. والعاقل كذلك من ترك الدنيا قبل أن تتركها. Warra amma qabeenya jiran kana bar gartee ganaa dunyaan isa dhiiftee biraa deemti yookaan isa dhiisee biraa deema. Lamaan kanarraa qullaan ta'u jechuudha. Sadeessaan nama shabaabummaa ufii dhaqqabate odoo isin hin tarin, odoo humni hin qatin, sabatun yuzilluhumullahu yawma laa zilla illa zilla, min zaalika shaabun nasha'a fi ibadatillah. Kun kullinuu warri odoo isii hin darbin dhaqqabate kanatu iyyuu aqala namaati jechuun kana jedha warri hukamaa'a. Kanaafuu mee har'a waqfii Jimmaa, katamaan Jimmaa, warri Jimmaa, waqfiin katamaa Jimmaa kana keessa jiru maal jechaa walii nu dabarsaa? Qudwatan bi Abbaa Jifaar. Abbaan Jifaar har'a maa dubbatama? Li'annahu amila al-khayr. Ulamaa asitti qabee walitti ulamaani biyya ambaa itti shafa'ee, li'annaha aakiru mamlakatin aw imaaratin saqatat fi aydi al-a'daa wa sata'uudu bi'idhnillahi ta'ala. Maal sodaattani? Sata'uudu dhuguma, laakiin amma qawaa'idaatti haa seennu ka. Odoo muqaddima kun kulli muqaddima, qawaa'ida illee waan mara irraa dubbachuu waan hin dandeenyeef, ulama'ani keenya laalanii akkuma amma reefii jennu, almasaalih الشريعة لماذا جاءت؟ لمصلحة العباد. Masaalihin ibaadaa tuni darajaa sadiitti addaan qoodamtii jedhan. قالوا إن مصالح العباد لها مراتب إلى ثلاثة مراتب الكبرى. هذا من التقيان. بل علماء كنا والإنسان كنا من استقراء أقسام توحيد هكم ثلاثة جل استقراء أرقم توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات ها وتوحيد الألوهية. أقسام كلامها كم؟ كلامنا لفظ مفيد كاستقم، اسم وفعل ثم حرف الكلمة. كم gabaabsifnu waan gartanii istiqraa kana waa gabaabsan lugaa arabaa guddaa kana ga'u sadii bira ta'u jedhan, ismi taha yookaan fi'lii taha yookaan harfii taha, hagana keessaa ba'a kalaam bar kennallee akkasuma ta'a, akkasuma irra fayyadan bar waan jedhu akkana akkuma san. Al-ahkaam at-taklifiyyaa kam? Wanni gartee shari'aan kulli dhufteen ahkaam taklifiyyaan hagam? Kamsa: waajibun wa manduubun wa muharramun wa makruuhun wa mubah. Akkana kenna ulamaani kenna u'tuu hasran fil kalaam wal bil istiqraa yuhsinuuna al kalaam. Akkuma san asitti maqaasida shari'aa kana keessatti lubbu isin kennaaf jedha beektu ani. Qaaluu masaaliin ibaadaa tuni hagam jeetti, hagami qoodamti jedhanii, qasamuuhaa ila salaasati aqsaam. قالوا الضروريات والحاجيات والتحسينات. هذا تقبل أقرب من تربية مسائل العبادة كن ضروريات أنا كيستي واشن gurguddoo jira, haajiyaan illee akkuma isaanii, taxsiinaan illee hin dhufti. Daruriyaat jechuun maa inni waan ilmi aadam ishii malee jiraachuun hin danda'amne, odoo isiin dhiifamte duniyaan tun kulliin fawdaa akka taatu, tatakaddar duniyaa wa takrib. Haajiyyaanni hoo? Haajiyyaanni muhimma, laakiin odoo isiin dhabamtee garuu darajaa daruriyaata san hin geettu. Tahsiinaanni hoo oo takmiilaanni isiin waan achii gadiiti, akka gartee uffata gaarii uffachuu, akka aadaabaa, akka suluukaa, waan akkanaa kana. Darajaa kana sadiin masaalihin ibaadaa kana bira hin dabrituu jedhan. Bara akka nama hunda maraafuu nuu galuuf akkatti isinii gabaabseen. Amma maqaasida seenaa jirra bara. Maqaasida jechuun masaalih gartee ree waan gartee Rabbiin shari'aan islaamaa ما جاءت إلا لمصالح العباد، ومصالح العباد قسموها إلى هذه المراتب الثلاثة. Akka ammoo yoo as deebinee ما هي الضروريات jedhan، وهي تندرج تحتها الكليات الخمسة أو الضروريات الخمسة jedhaniit isii tana shanitti qoodanii, gariin ammoo jahaayyuu godhe. Maal ishii suni? الدين والنفس والنسل والعقل والمال، gariin jeen sun dabarsanii العرض. Waan kana keessaa hin baatu, daruriyyaanni kanatti hasaramti jedhan. Isiin tuni ammoo addiinu wannafsu wannaslu walaqlu walmaalu walirdu. Gariin ammoo yuqaddimu alirda ala almaal walmaalu wa ba'du yuqaddimu maala ala alird. Tartiiba kanatti rattaban. Jumhuurri akkanatti rattaban jechuudha. Maal nu fayyada tartiiba kanatti rattabuun? Yookaan maqaasiduma shari'aa kanaa beekuun wanni nu fayyadu ilmiin kun maal? Ilmiin kullinuu bar maqaasida qabdii miire? Nahwii wanni barannuuf maal? Maaliif nahwii baranna? Kataa irraa fi lisaana kataa irraa eeguudhaaf. Usula fiqhii maa barannaa? Dawaabita akka istinbaata godhan barachuudhaaf. Kulliin faayidaa qabdii miire? Faayidaan maqaasida beekuu keessatti nuuf jiru maali? Faayidaan maqaasida keessatti jiru maraatiba ahkaamaa beekuu. إذا تعارضت المصلحة الكبرى والصغرى ماذا نقدم؟ إذا تعارضت الشر والشر الصغرى ماذا نقدم؟ إذا تعارضت المصلحة والشر ماذا نقدم؟ Yoo kuni wal aarade akkam goonee tartiiba deemna jechuudha. Tartiiba kana beekuudhaaf nu fayyaddi. Ammas maqaasida jechuun asraara shari'aa beekuu jechatti fassara Hujjatullah al-Baaligaa fa'aa fi kitaabii Hujjat al-Dahlawi fi kitaabii al-Hujjatullah al-Baaligaa. عندكم هذا الكتاب، كتاب جبل inni leen. Isa maalitti arrafe? Maqaasida shari'aa warri duraanii guddaa ta'aniif itti ta'aruuda hin taane, warra ammaa kanatu iyyuu ta'aruuda ta'anii risaalaan doktooraa ka maajisteeraa baay'inaan arra maqaasida shari'aa keessatti hedduun katabamtee kutuba qopheeffamtee adda jirtu taate. Maqaasida jechuun asraara shari'aa beeku. Famasalan, Rabbiin ibaadaa salaataaf, soomaa, hajji salaannu kana, amalli namaa gartee dalagaan ilma aadam tokko gartee al-ibaadaat wal mu'aamalaat, tokko gartee waan Rabbii wajjin dalayu, tokko waan gartee gabroota wajjin dalayu. Wani Rabbiif goonu maa inni akka soomaa, akka salaata, akka zakaa, akka hajji, ila gayri zaalika min al-a'maal saaliha. Maaf nu xaqqama wanni kun jechuu ma'ana beeku. Amma ما سر العبادة اللي فرض الله علينا عز وجل؟ Salaanni maa sirriin isii? Dhaabannee, wadda'annee, xaharannee gisee achi deemnu kana maal nu fayyada jechuun asraara ahkaama kanaa beekudha jechuudha. فمثلا الصلاة, wanni Rabbiin fardii nu godheef kitaaba ofii keessattuu dubbatee jira. إن الصلاة إيش؟ تنهى عن الفحشاء والمنكر. Inni Rabbiif jecha of qaqqabee halkan ka'ee salaatee yookaan halkan ka'ee dhiqatee salaata subii qorra keessa dhufee uffatee Rabbiif jedhu kuni yoo masjidda dhufe kophee hambaa fudhatee hin deema? Hin deemu. Awwa, Rabbiif dhufe maal jedhee waan hambaa fudhate? Hata zinaa godha. Zina irraa Rabbiin maal dhoogge? لاختلاط الأنساب, ansaabni walitti dabalamtee badii guddatu argama. Fitnaa guddaa deema, kana guddaa jechuudha. Asraara beeku. Namni waan tokko beeke yaqiinas argataa, itminaanallee argataa. Kanaaf ilmiin kun dhugaan barbaachisaadha. Lammata ammallee ilmiin kun wali barbaachisuun maaliif? Maraatiba ahkaamaa addaan beekuudhaaf. فمثلا الدين عند جمهور العلماء هو الذي يقدم على النفس. لو تعارضت مصلحة الحفظ على النفس ومصلحة الحفظ على الدين، ماذا يقدم؟ ها؟ مصلحة النفس؟ مصلحة الدين تقدم. ما الدليل على ذلك؟ الدليل على ذلك أننا أمرنا الله عز وجل بالجهاد، وفي الجهاد تروح النفس ولا لا؟ إذن لو لم يكن الدين أعظم من النفس ما أمرنا بالجهاد. الجهاد فيها القتل وإرهاق النفس وإيتام الأطفال وأرملة الأزواج. كان انتو كيس. إذا مصلحة الدين يقدم إيش؟ ما في إذا قدمت، لأن الله هو الذي خلقنا وأوجدنا، لأن الله سبحانه وتعالى isa tawhiida ifraada godhuu fi isa eegachuu fi isatti buluun أولى ما يكون من نفسنا. نحن من أين وجدنا؟ أوجدنا الله. إذن الله الذي أوجدنا أحق من نفسنا. لكن إسنهما مراتب تني، هل اتفق عليه العلماء بالترتيب هكذا؟ أن النفس يقدم وأن الدين يقدم على النفس. إذا تعارضت مصلحة الدين والنفس يقدم الدين على النفس jechuu dandeenya. Bakka wanti kan itti walii galanii jiran. Tartiiba isii keessatti ulamaani khilaafa jira. Ra'yiin jumhuuraa gurguddaa ulamaanii akka amarattamne kan الدين والنفس والنسل والعقل والمال والعرض. Jumhuurri akkanatti irra deeman. Laakiin khilaafaati jirtu basiitaa isiniif irra keessa ba'a jechuudha. Maaf gartee warri gartee gariin ذهبوا بعضهم إلى أن النفس لا ما كان jettan abbo النفس يقدم إيش على الدين يعني. Maaliif Ammaar ibn Yaasir gaafa jarrattiin cinqitee Rabbitti kafartu malee sin dhiifne jetteen, jarrii mushriktoonni Makka cinqamee jennaan maal ta'e? Aboo, nu himaa kaa, sheekii kaa qarsi faarse. Lubbuu isaa baase. Nu himaa jiran. Ammaar ibn Yaasir gaafa mushrikoonni Makkaa cinqite atta ta'e. Oh, jamaan keessa jallisu. Jamaan jallisan. Hasaasuu jira. Isintu beekaa, isintu beekaa dubbadhu. Eh? Lubbuu baase jedha. Aboo, haasawaa. Hasaasuu jira. Way rafanii sodaadhe. Eh? Mi'aa keessa afaan mi'aa keessa san baratanii kiikkana waayuu qabu yure. Akka gaarii eeguu jira. Akkasii. Hordofuu jira. Ammaar ibn Yaasir gaafa cinqamee jedhe waan jedhe jetteen jedhee bu'aa Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam dhufe. Qalbii santi akkam jennaa مطمئن jeen. Rabbi gabbisee maal jee? إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Asittuu kun Ammaaruu nafsee ofii baasuudhaaf diinii wanni godhee mire. Dura dursee akkamitti nafseetu diinituyyuu dura durfamaa jettani jedhee ba'diin iraada godhee jira. Iraadni godhame kun maarree ليست في الأغلبية. Waan ammallee xawaarii agartee wanni itti لا حساب لها. Ra'ii kama jumhuuraa sani الدين يقدم، حق الله يقدم حتى على نفسنا. Diinii tiisuu itti isinii deebi'aa gara yoo dubbadhe darsiin keenya irra kanumatti dhumu hin ta'a. والذي يلي الدين ما هو؟ النفس. Darajaan nafsee Rabbiin tika isiititti akka gaariitti ajaje. Isii eegu بداية إيجادا وبقاء argamuu fi tikfamuu keessatti illee itti nu ajaje Rabbiin nafsee. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة nun jedhan isa. Nafseen teenne milkaa kennaa miti. Milkaa Rabbiiti. Akka malee isii godhuun ajjeesuun kana maallee ajjeesuun zambii guddaa. Namni nama beekaan ajjeese mu'mina مخلد في النار jecha jira Qur'aan Rabbi keessatti. Kanaafuu nafseen محفوظة. لكن لو تعارضت مصلحة النفس أو مصلحة ما بعدها النسل والعقل، ماذا يقدم؟ يقدم النفس. Wanni Rabbiin harramsee har'a gartee irra fokkataan foon karkarroo meeytaa waan akkana kaan Rabbiin nuti haramse. Laakiin لو namichi waan nyaatu dhabe halaakatti gahuu ka'e amaama isaa meeytaan jiraate maal ta'uu qaba? Nyaatee lubbuu isaa baasuu. Nyaatee lubbuu isaa baasuu qaba. Kun amma faayidaa walitti dhufne bara. Faayidaa maqaa isirratti dhufne. Maaliif ree? Wanni Rabbi nurratti haramsee fi masaalii agartee nafsee keenya waan badduu irraa waan nuti godha. Har'a nafseen مقدم على حفظها. التحريم ذاك الآن لا رخص له. رخص لنا أن نأكل من الميتة في حال الاضطرار. مالي في حفاظا على النفس، وأن النفس مقدم على حفظ العقل والنسل والمال. رد كل شيء تيسو. لو كان الإنسان مثلا كاد أن يموت وأمامه أموال، مال الناس، du'uu qaba moo horii kana nyaatee kaffaluu qaba? Nyaatee kaffaluu qaba jechuudha. Kanaafuu إذن النفس تلي المال الدين ثم حفظ النسل. Nasli tiisu, nasli tiisuun zarummaa namaa tan tiisuun, zarummaa namaa tiisuun Rabbiin gartee seera nu godhe. Ilma Aadam, walaqad karramnaa banii Aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min axxayyibaat. Akka waan ibaa hayawaana ibaa nun goone Rabbiin. Ilma Aadam sharafaa godhe, ulfaataa. Akramahu bil aqli, aqlii kenneefi. Sakhara lahu maa fis samaawaati wa maa fil ard hattaa malaa'ikatahu asjada lahu. Abbaa keenya ulfeessuun bar nu ulfeessuudha. Wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjuduu li Aadama fasajaduu illa ibliisa. Abbaan keenya ulfaachuun nu ulfaachuu malaa'ikaa isaa guddoo san gartee xaaraa qabdu gartee kabajaaf nu goosise Rabbiin. Isan nu gartee zawaajo xuruqa gartee naslii keessatti yaktassu rajulu bi imra'a mu'ayyana haddadat lana shari'atu bi arba'a nisaa, yoo ka dandeettii qabaatu taate, yoo dandeettiin isaa achi hin gahin takkitti irratti laa yatajaawazuha. Haadaa ma'naa hifzi nasl. Eegasuu hifzi nasli kunis muhimmiidha, laakiin darajaa maal ayatti tuqaddamu alaa hifzi al-aql. Asitti gariin akka Imaamu Gazaalii faa yuqaddimuuna al-aqla ala nasl. Kuni khilaafaatti jidduu ulama'aati, laakiin jumhuurri yuqaddimuuna an-nasla ala al-aql. Eegasii maaltu itti aanarree? Almaal. Horoollee waan barbaadamtu, isa malee jiruun ilma namaan deemtu. Horoo kana qabaachuttillee Rabbiin nu kaase, akka isa tiisunuttillee Rabbiin nu kaase, hafuu keessattillee akka itti kassamnuttillee Rabbiin nu kaase, akka itti lafa illee nu kaase. Odoo inni gara dhabe guyyaan namaa gara hin qabdu jechuudha. Horoo qabaachuun muhimmii. Irdiin namaallee akkuma san daanda'uu irratti lakkaa'amtee jirti jechuudha. Isan waan maraatiba gartee maqaasida shari'aa irra amma waan takkitti haasawaa jirraa bar. Maraatibni masaalihaa oo maqaasidaa hagamitti jirti jenna. San keessaa maa inni takka? Daruuriyyaanni waa hagamtu kulliyaan isa jala jirti. Waa shan keessa jirti jechuudha. Amma diinitti yoo deebine, diiniin muqaddama eega jenne, diinii kana tiksu irratti Rabbiin argamuu fi itti hafuu keessatti illee Rabbiin himaayaa nu godhe. Argamuu keessatti karaa fikraatiin, karaa dabbaruutiin, karaa xiinxalluutiin, malakuuta samaawaati wal ard, iimaanni namaa, aqiidaan namaa akka gadi dhaabattu, akka Nabiyyallaahi Ibraahim gartee aduu laalee falammaa ra'a shamsa baazigatan qaala haadaa rabbii jedhee ila akhir ayaatti xiinxallee keessatti xiinxallee nan malakuutan keessatti an eessumaan argame, gizee argame an akkamitti argamuu danda'e, maaltu na argamsiise, an ufii uf argamsiise, haadha abbaa kiyyan argamsiise? Laabudda hunaaka muujidun awjadani min ayyi shay min maa'in mahiin. Jarri haadha abbaaf kenna haajaaf walitti deemanii kan wayi nu uumuu danda'anii? Kan nu uume eenyu? Achi keessatti qamashee suuraa ofii fedhetti, akka ofii yaadetti. Isan huwa Allah. Karaa kanaan jabeessanii akka beeynus gartee nu jabeessa. Ammas akka karaa ibaadaatiin as-salaat was-soom waz-zakaat wal-hajj, haadhi kulluhaa min al-muhaafazati ala ad-diin. Muhaafazaa diinitiif jecha ammallee amaranaa bil-jihaad, kadhaalika hifzan lid-diin wa taqdiiman lahu ala an-nafs. Waan wal yaadachiifnu jira asitti. Yookaan gar guddaan hin mirqaananillee. Laakiin alhaqu yuqaal. Nuti maaliif as gennaa jirtu wanni illee hin sodaatin fakkaata. Waan ajjeeru kana beekee sodaatee jechuudha. Akiid wallahi. Naguma fedhe fakkaata. Lakki waan beeku kana sodaateetti. Waan ajjeeru kanatu jabduu iyyuu diide. Aboo itti deebisee yoo dandeenye. Jedhamu isaatti? Eh? Kennume? Qoonqi tiitin dundoomte moo isin bira geetti yoo akkatti haase? Hin geetti. Bara kisilaan dulloomne illee yoo qaba yoo. Nagaatti bara. Ofii garuu ibnu sabiin. Shee Hamzaan beeku yoo gartee wanni jedhan malee as keessa jiru. Ana ibnu sabiin maa fi shak. Eh? Deebi'ee? Ayya, alhamdulillah. Hifziin diinaa, diinaan tiksuun nurratti ajajamne maxluuba jennee miti. Akki itti diinaa tiksinu akkami? Guddoon dandeenyu garuu. Diinii tiksuun salaatumaa fi soomumaa fi zakaa baafachumaan tikfama. Sira diinii awaamira Rabbii kana gizee fudhannu nuti awaamira gurii fudhanneet awaamira garii dhiifna. Akkasi moo sira? Atu'minuuna biba'din wa takfuruuna ees? Akkas goona. Maruma fudhanna awaamira Rabbii. Maarra Rabbiin akki nuun jedhu وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم ننجا. أعدوا جا. Ishii amriin kun waan maali? Amri moo amrii miti? Amrii salaataa fi amriin kanaa addaan jira. Dhugaa amrii usuliyoota biyya keessatti amriin garii waajiba fayyada, amriin garii sunnaa fayyada, amriin garii mubaa fayyada. Si amriin kun maalitti nu fassarame? Amrii Rabbiin salaatatti ajajeen addaan jira. Ka ajaje ammoo eenyu a'idduu jedhee? A'idduu lahu min quwwa, quwwaan kun bar wama mara barbaachisa. Quwwata ilm wa quwwata iqtisaad wa quwwata jasad wa quwwata ibtikaar shay yuqawwiika fiiha ana. Al-ishaara takfi lillabib. Sila a'idduu kana nuti ammoo maa irraa dheenna garam dheenna dhugumatti wanni da'fii nutti fide as keessatti aslimaayyuun ana halqaa Sheekh Junayd irra qara'ee achirra baradhee achi deemee Makkallee Rabbi na geessee achiillee jaami'a irraallee bahee achiirraallee as deebi'ee ma'aada tokkotti illee waa qaqqaraasisaa ammallee dhufee isin dura taa'aa warri kun akka ishee ummas ta'anii warri nurra qaqqabe kun tokkollee dhufaniitiin akkanumatti isin dura taa'uu kanaan akkanatti haa deemu jechuudha diiniin. Akkana barbaanne jechuudha. Maa nu gayyiru shay'an wala nu harriku saakinan. Bakka qoree qabdu san laa. Yookaan garibaa itti fassarraa yookaan maalaa yookaan gurraan nu dhageenyu jechuudha. Quwwaan ismtoonni gaafa duraa jecha Rabbii kana diinii kana tiisuun jecha Rabbii kanallee daraarra oolchuu barbaachisa gaafa jedhanii akkasi fahaman saadu duniyaa وقادوا وساروا أئمة وفتحوا الأندلس إلى الغرب ومن هنا إلى الشرق، آسيا وأوروبا، هذه كلها كرة أرضية ثلثين إسي قرتي حكموها. ويوم ما اختاروا الصلاة والصيام والزكاة عبادان قوة قرتي دينين قرتي ربين جرا كل ما تسلمه taate asumatti gartee dubbiin duubatti deebi'aa taate. Ta san caaltu ammoo warra kana caalaa iti ukuufa gartee nu waamanitti jiranii gartee. Ba'dal buldaani gaaf Faransaa fi kun wanni jedhan iqra'u qulu laa ilaaha illallah jedha akkasii taa'a jedhan gartee wanni laa tarfa'u alayhi silaa haadi tarudduha haa haa. أصبحنا نلازم الخيمة ونصبح نظالم الإيش؟ الكهوف. هل كان محمد صلى الله عليه وسلم ملازما للكهوف وملازما يوم هجرة بيسان اللي قرتي وهي اكتفاء تيمانه؟ هل كان مكتفيا أم أنه جندي رهبان في الليل وفرسان في النهار؟ أكلم وكلامي كان أصحابه، حتى أصحابه كانوا جنديين في النهار وفرسان في النهار في الليل، رهبان في الليل وفرسان في النهار. نبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما خرج سركة من أقصى المدينة أول من أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Odoo namni dhufin namni dhufee farda leexaa yaabbatee dhaqee ummata Allah uma tokko hin jiranii deebi'a nagaa umaa rakkoo iyyaa ture. هذا هو صلى الله عليه وسلم. كان صلى الله عليه وسلم لابس للمغرفة لباس الجندي akka amma nu gartee kana tolfannee akkatti teenne kanaa miti Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu amma sheekota nuun jettanii kana tolfanneeti akkanumatti kan kana walirraa naqqala. Warri nu barsiisullee kan irraa naqqala akkanumatti teenna. ما نحارب الضعف عن أنفسنا ولا نعد عن أنفسنا ولا نبتكر شيئا سوى هذا اللي walirraa naqqallu kana malee. Akka walirraa naqqallu kanatti du'ufiin hin deemtu. لا بد أن يكون ijoolleen teenna ilmii barbaachisu في الطب والهندسة وحتى في الانقراض في العسكرية biyya teenna re maaf duubattaf. Yoom kam jabaannee wanni jenne duuba namatti qixxooynee akkana taate nuti. Yoo nuti ulamaan kara ulamaa waajib nurra jiru maa inni waajib kulli nurra jiru gartee nuti har'a. نحن كل شيء. Namni ummata wajjahullee nuyi. Namni ummata qajeelchullee nuyi. Amaanaan dhambaree fi dubbatan haadhi hiya. Hifziin diinaa salaatumaa fi soomaa zakaa bichaan hin argamu. اعلموا هذا. حتى نطبق قول الله عز وجل. وأعدوا لهم من قوة، قوة العلم وقوة البدن وقوة الابتكار وقوة كل شيء. Hamma kun nu ol qixxaanutti kiffaan miizaana keenyaa dakana jirti beeka. كفة الميزان من تحت هذا. قالوا إلى اليمين الحمد لله. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، ضعف إن في قلب قلب من حتى كما يدمنا كما النبي. ما نرتفع نتساوى مع أهل الشمال. Kanaafuyyuu Rabbiin maqaasidi shari'aa tokko kan nu barsiisu maarree? حفظ الدين yoo jennu، بماذا نحفظ الدين؟ بأي شيء نحفظ الدين؟ لعل علمت بعض الشيء، لعلي أشرت لكم بعض الشيء. Wanni marti hin jedhamtu bara akka yaadan inni laga maddisan jedhan، لكن العاقل واللبيب تكفيه الإشارة. فلنستعد بكل شيء، ليس أن نلازم المسجد فحسب، وليس أن نؤدي الصلوات فقط. الواجبات علينا كثيرة. واجبات hin beektan ulamaani keenya hagamitti addaan qoodan، فرض عين وفرض كفاية. Yoo kulli muslimtoota jaaniba kana dhiisan, kulli hin maasitan moo maasitan? Kulli muslimtoota illee miti bar, keenya kana malee ka gara ibaadii koo alhamdulillah wama tattaafataa jira. إذن لا بد أبناؤنا يتعلموا كل ما له القوة مع التزام دينه. توافقون ولا ما توافقون؟ Barbaadi jihaataattu kalaas garumatti hin deemnaa, marxoo hidhannaa, masjiduma laazamnaa, wanni baa hin dubbatamu yoo akkana wanni walii sannafan guute as keessaadha. إذن هذا qadiyyaa duraatti irraa odoon baane, hifziin diinaa kana kanaan argama. Ijaazatti illee akkasi, baqaan diinii hafuullee waa hedduu as keessaa qaba. Tafsiil isii bira tarru itti tarra. Achitti maaltu eenare? حفظ نفس reefi innisan. Nafsee eeguu waa hagamiin argamare? Nafsee eeguun ammallee zawaajaan argama. بالتناسل. Ilmi namaa yoo tanaasula ta'e walirraa dhalatin hafa. Maarree nafsee eeguufillee zawaaja jechuudha. الزواج مما رتبت أموره شريعة الغراء. Intala akkam fuudha, ilma akkamitti heerumaallee Rabbi Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم lafa nu kaa'anii jiran. وضع لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا شباب اسمعوا، أي بنت تريد أن تتزوج؟ Bareedduu bareedduu ta'a intala jimmaa fuudhuu barbaadda. Wala jidduu jireetti fuudhuu barbaadda, ta akkam laata? Dureetti fuudhuu barbaadda. Tana sabni isii warra abbaa jifartee fuudhuu barbaadda. Tam keessa yoo tun kulli walitti sii qabamte أنت رزقت حور العين الدنيا. إذا جمعت لك هذه الأربعة، تنكح المرأة لإيش؟ لأربع، لمال، لدينها ولمالها ولحسبها ولجمالها. Yoo afran tun walitti sii qabamte argatte، ما شاء الله مبارك، ati homaa حور العين jannata argatte jechuudha addunyaa keessatti. Tun walitti qabamuu way anjiti, لكن yoon anjin tam dhira marta. أرشدنا حبيبنا صلى الله عليه وسلم إيش؟ فاظفر تربت يداك. Akkatti qajeelchi. Ilma hoo kun ka intalaa, ka gurbaati. Intaltillee hoo taajira guddaa barbaaddi, jamiila barbaaddi, kam keessaa barbaaddi laata? Isiillee Rasuulli maal qajeelchere? إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض. هكذا وضع لنا الشارع akka itti fuunuuf akka kennullee. Shari'aan teenya mutakaamila. Shari'aan keenya mutakaamila ta'uu irraa waan jawaaniba hundaanuu, waan ammaree fi ulamaani keenya jawaaniba fanni hunda keessatti nu qopheessan keessatti، هذه الشريعة متكاملة كما قد شهد الله لها في كتابه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا jechuu ifa nu galaamire bar. Jawaanib kulli ulamaan lafa nu kaayee lafa jirti bar, kulli isaatu jawaanib barbaanne keessatti, falli barbaanne kulli keessatti jaayiza lafa qabna jechuudha. Kanaafuu ammas nasli tiisuudhaaf طرق النكاح isirratti ammoo akka isiin haftu godhuudhaaf homaa inni re الفواحش كلها محرمة، لا يتجاوز الإنسان داره وامرأته بالمعنى الصحيح. Yoo tarkaanfii adaba dhabe hoo ni adaba makaaree kun mujtama'a balleessa jechuudha. ولذلك جعلت ايش؟ حد الزنا. زانii yoo argame shari'aa islaama keessatti يجلد 80 جلدة أو 100 جلدة، أو إذا كان إيش محصنا فله أحكامه. Maaliif adaba dhabee jiru kun maaliif godhame? حصانا على ماذا؟ على النسل. والحفظ على النسل حفظ على ايش؟ على النفس. نفسا kan bara argamtu ture walitti silsilaa jirti bar kan hundi isaatu. وكذلك إذن حفظ الدين وحفظ النفس. حفظ النفس yoo deebine adab نفس bira tareen حفظ نفس بعد حفظ دين ammoo warree fi dubban isaa irra tarre. حفظ النفس maaliin argamaree? عن كل ما يضرها. مطلوب أن تحفظ نفسنا من كل ما يضرها، لا يعرضها للهلاك، لا يعرضها للتلف. Yoo dhukkubsate aalajamuu qaba، حفظا للنفس. Yoo rakkatee waan nyaatu dhabe, akkuma reefu dubbanne san, baktillee otoo taate nyaachuu qaba، حفظا للنفس. حفظا للنفس كذلك fuudhullee qaba jechuudha. الدين والنفس، الدين والنفس وليش والنسل miti. Nasliin karaa reefi dubban dangadhee bira dabre karaa nikaatiin namaaf argama. Ammallee للبقاء عليها حرم الزنا، للبقاء على النسل، ورتب عليه ايش؟ الحدود والزواجر akka badiin argamneef jecha. ثم ماذا؟ العقل. حفظا على العقل حرم الله عز وجل كل ما يضر بالعقل من مسكرات ومخدرات ومفترات. Har'a wallolle jamaa keenyaa ishee akka malee bakkee malee dhufu. Qophaa'anii jiru. مفترات illee moo? Qophaa'anii jira jammaan. إيه؟ حفظا للعقل حرم الله عز وجل كل ما يضر بالعقل. لماذا حرم الله الخمر؟ ها؟ حفظا للعقل، لأن الخمر يزيل العقل. وصاحب لامية الورد يقول: ودع الخمر إن كنت فتى، كيف يسعى في جنون من عقل. ودع الخمر إن كنت فتى، كيف يسعى في جنون من عقل. Dhugumatti namni aqlii qabu akkamitti tarabbiin isaan sharafa godhee isaan gartee takaaliin kulliin isa argamtu fuudhee aqlii ufii kana uf balleessa? الحمد لله الذي هدانا للإسلام. Dhugumatti barni ma guddaa keessa jira. ما كيف يشرب الإنسان يزيل عقله بالمخدرات والأفيون والمسكرات هذه؟ إذا didee yoo ammoo aqli isaa tana mukaddiraataa ta'etti kamrii tahitti tanaawula ta'e irratti sabatte maal godhe shari'aan? حفظا للعقل maal godhe? حد. كم حد الخمر؟ كم حد الخمر يا جماعة؟ ها؟ 40 و80 حكما. شيخ حمزة irraftanii isin. إذن haddiin kamrii kanaaf yoo inni adaba dhabe adabamuu qaba kaane. ويدخل في كل ما يضر العقل من مفترات. أما bakkeen itti wal seenu kun as حتى shamarranii illee ممكن akkama lalaa jiran. Jimaan hoo mufattiraata mufattiraata miti? Ila kun dubbii dhufti na fakkaatanii sheekh maallee gaarii lalaa jiran. Yoo mufattiraata jettanii kan itti walii galtan taate, الدين يحرم كل ما يفتر ويضر بالعقل. Akkanuma miti. Maali maal nu gootire? Gatii ishii akkamitti gurgurannee jechuun laaluun maal nu fayyada? Dur ka warra islaamaatii amma kiristaanillee seen akka gaariitti nyaatan. Yoo isaan hin dhifne maal qaba? Haa nyaatan isaan. Tasanii ol dalaganii kamrii dhugan. Isaan dhiisuu wayyu. Garuu wanni diiniin dhuftee masaaliin maqaasinni shari'aa waan irratti haramsite kulli حفاظا للعقل حرمت كل ما يضر العقل كل waan dara waan hin beekneef waan yoo naachi dhufulle kanutti mul'atee amma muskiraatu كل مسكر ومكدر ومفتر كلها حرام. لأنها تضر بالعقل اللي هو من أعظم نعم الله على ابن آدم، وبه يتميز الإنسان من غيره من الحيوان. Odoo aqliin hin jiraatin namni maaliin gartee haywaan addaan jira? Usmaan irraa naqqalamee jira. Farsoo tana wasafuun innahaa ummul khabaa'is jecha baraniisaa miti. Aduu ruwiyatu an Usmaan faqat. Qissa jira, beeytun beeytan, isin hin beeytan. Ummul khabaa'is wanni jedhee, shayxaani ma'naa bakka dadhabbii namaa ni beeka. Bakka qalbiin namaa laaftu hin beeka. Bal shayxaanni kun kulli namaatu adda addaa itti dhufa. Ulamaa illee karaa itti dhufuun beeka. Akka itti ni jedhu. Jiddu jireessallee akkasumaan, xaalib ilmi illee, hattaa ijoollee qixxeessu salaata keessatti. Kulli isa adda addaan fulee beeka inni. يقول الإمام السيوطي في كتابه اللؤلؤ والمرجان: حنظلة غسيل الملائكة. حنظلة غسيل الملائكة أرسل جنوده إليه ليوسوس عند ابن أبوك على الجمانة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما هما اتكاد فتشمر، انتظره عند خروجه من المسجد. كيست الدندو كيف انتظره؟ برنامج مرا كيترفون كم كيسين. جاء عليه بصورة الشيخ، tolfatee akkatti sheeka fakkaatee, siwaaka tolfatee, gaangee fi garasitti hidhattee, farda gaaltuu fi hidhattee, balbalatti gizee inni dhufu salaamaaf gartee itti dhiyaate. فرآه حنظلة بهذا الشكل الجميل فقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله، أستجير منك بالله. انكشف ولا ما انكشف؟ انظروا في كتاب اللؤلؤ والمرجان في أخبار الجان للسيوطي. ايش عرف؟ كيف عرف؟ Dubbiin kashafamtee gartee booda hayi maal inni beekte islaama dubbiin badde akka yaade. فلما رأيتك رؤيتك شغلتني عن ذكر الله، وعرفت أنه لا يشغل من ذكر الله إلا أنت، واستجرت بالله منك. أكن برضو دبين. فلنحافظ على ذكر الله، فليكن لساننا رطبا بذكر الله. اللهم اجعلنا من الذاكرين لك، اللهم اجعلنا من الذاكرين لك. Kanaaf shayxaanni nama maraa akka ittiin dhufu qaba. عثمان نقل عنه أن الشيطان جاء إلى عابد. عابد بر علمي مليو أبده سلام الدنيا. لا، شافعي ما جسد في متن ونيت كيست في قصيدته. عابد يوم قرت علمي ملي رب الأبد الرقود فتنة فتنة قد قبل. كان يعبد الله بالعلم، وجاء إلى الشيطان، امرأة قبته، mucaa xiqqaa qabatee, خمس qabatee dhufe, سيفي qabatee. فقال: إما أن أقطع رقبتك وإما أن تختار من هذه الثلاثة ما تريد. ماذا يختار الرجل؟ هل يقتل الطفل أم يزني بالامرأة أم يشرب الخمر؟ اختار الخمر. هذا أسهل من ارتكاب الزنا ومن ارتكاب ايش؟ من قتل. فلما سكر ماذا فعل؟ زنى بالامرأة ثم قتل الطفل، لأنه لا يعرف نفسه، زالت العقل للتعميم. ومن هنا قيل: الخمر أم الخبائث. لهذا حرم الله الإسلام الخمر ومسكرات ومخدرات وأفيون ومفترات كلها. فلا تكنه si wali baka nyaannu hin jiru, kam si halu kennu kana shaata nu kennu. Abo shaayif bunni nu geetti, bunni beekeen jira. Maal kun jimmatti marga kun akki maal gosi kun konta jimaa haa dhifnu. Maal jettan isin? Namni illee gargaaru waan wanta haa dhifnu, nama tokko nu goota walla haa dhifnu. Itti walii gallee namallee hin gorsine ka haa dhifamu. Mufattiraati jismi ilkaan namarraa fixxi, akka malee nama gooti, waan dhibaallee laaffifti akki jedhamutti. Waan asitti hin jedhamte jiraayyuu jedhu. Haa dhiifamtu. Kanaafuu إذن الحفاظ إيش؟ العقل. ما الذي بقي؟ المال. Rabbiin maalallee gartee akka hafuu fi. Akka argamsiifnuu fi akka hafneetti nu ajaje. Li'annahu kamaa yuqaalu aslul hayaat. Jireenyi namaa waan itti dhaabattu horoo malee hin jiraatu. Horoon waan jabdu. Hattaa qaala Rasuuluna sallallahu alaihi wasallam maa nafa'anii maalu ahadin mislu maa nafa'anii eesh? Maal Abu Bakr. Abu Bakr maadha fa'al? لما علم أن رسول صلى الله عليه وسلم سيهاجر جهز ناقته وألفها نواة التمر أكسين جبات بركراك ونجد. يوم أذن الله لرسوله صلى الله عليه وسلم قالت في قبستني فاتني وفي الرأيان قال مدينة أتشي جينا المسجد شارك قلت أبو بكر نفى رسول الله صلى الله عليه وسلم برنامج ما ربي إنه هكين نسأل الله يغنينا وإياكم قالوا تانينا في المدرسة تانينا في جبات الوربا ربي في تقر جيجو الوربا سول جيران أمي سلما قالوا نجد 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 درسان سلال درسان درسي إضافة نمي إسين كلمة الفاتورة نور هكذا مكان سجرا أم بس كيس جبتوا تواسمام هذا جلستنا الخاصة ويبنوا النفور بنوا النفور لا شك. Amma rakkoon qabu. ما قبل. Amma rakkoon barbaachisaa. Si darsaa maa darsaa nu jette abbi maa qaallu nu jette. Amma shakkicha kana qaallu jedhan badhiira. Qaallummaa haguuggannee deemtu fuula lafaa kennu. Kasbii kennallee waan danda'u waa kasaban. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم خرجوا من مكة وليس في أيديهم شيء. أموالهم في كل مكة إساني بلا ديما. حتى قام قلت ربي إذني قل أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأما ظلم تني تني لا قال يرتي تنا قلت خرجت كبا إير إيش تجمع تنا قبل يا ربي إذني إذني قل إير تو أنا كل إساني من أبان داروا في إساني بلا دار لله عز وجل. لكن سرعان ما تغيرت الدنيا، سرعان ما ساد الدنيا كلها. مكة قافل سن كس قول سن قاتل فني بلن جچول. أول كن أدو سيد ما أكو صلاة في صوم في عبادة ما تكاد ينتني فني مكة بلن ربي. Bar dhiirummaa irraa deemna dhumatutti. Namni dhiirummaa irraa barsiisuun islaamii. Laakiin san barsiisuufuu haga jaartii jette jandoo namni jira jennaa namni jiru darsi tokko jira qaalu tokko jira itti kun ما أرقم لأننا أصبحنا ضعفنا هكذا خلاص حتى لا نرى يمين وشمالك قارين جبتني. هل كان هكذا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ جزيتي من قتل رسول صلى الله عليه وسلم كأنما ينزل من الدرجة. عمر كان نبي جبرته ونيجي المسجد تاوبرته ضربه بدرته. أما تعلم أن السماء لا تمطر الذهب ولا فضة. وقت يرو أرجن اعتماد أمة الله نما كن جمراني جرا. وإلا قرت أكمل تنمني وان نجن أجا يو إنسان كجي أكمل تنمني وان نجن نرافون إن لم نكن أقوياء نحن. يو قرت نهي ابن عقيل كأو كيسات وقاسة أفر فين إنسان جيران. أول كنت سنتي في بيته ودو تفاصيل قرتي وكانت سنتي متاتي مذكران كنت كل قوتنا قدام نتيجة كستان جيم سرتي سنتي كل كده متاتي لكن جماعة سيرة فكرة فلن واني أنا والكأنه فكرة ولرا دبرسو ياد ولرا دبرسو أكتر وجين يادو الحمد لله. أمني كنا جزاهم الله خير شيخ شافي في ورثة وجنجر ربي سلا قال توفتو شيخ أمين إبروتي في شيخ محمود ورثة وجنجر ربي قال توفتو أرتا بكتر ترتيب كنا كم قارب في جيرانة جيرانة نتفكات ورد في الحديث إيش إذا وسد الأمر إلى غير أهله لكن إذا وسد الأمر إلى أهله مالتا مفهوم المخالفة بيتنمي لكن إذا وسد الأمر إلى أهل مالتا أما تاني تاني هاي غيتو هؤلاء لما وسد الأمر إليهم قادوا الأمة الحمد لله. لم الشيخ برك يا دل لما قالوا دندا الحمد لله كرر لما قالوا دندا ودو كرتن جلابون أمتن أمتك يا ذا كراغارين قولا بر ودو نمي ولدون حرنا بر تاوش السلم الله وجين قولا بر كانوا تون اللي نقاو وجين جيران بيتين اللي فندرت أفو دندي نقاه اللي أرقم سيو دندي لكن حفظا على الدين قوة الله جرا بك ديني تيسو سيدتي مال تجرا حفظا على الدين أمر الله عز وجل أن نعتصم بحبل الله وأمرنا وقال واعتصموا بحبل الله. Waan jettu makmaakatu jira as jira kaan hin beeku gizee bonaa kanas taani laafa. Nam torbaa tahanii sa'a kan ol fuudhuu dadhaban. Hayyuu waan jedhe dhageettaniis torbiin sa'a lafaa kaasuu hin dadhabdu ka keessaa gad harkisu jira jedhe. Nuti akka deemnu kanatti odoo deemne bar biyyallee hin tolchinaa namallee hin tolchinaa gaarii jenne. Laakiin hunaaka man yufarriqu nnaas. Hunaaka man yasifu nnaasa bittakalluf gartee adda addan kan nama boo'utu jira gartee mazaahiba shattaadhaan. Isin ishaaraa hin godhu alla ishaaraan takfiikum. Diin irratti ammallee hifaaza tahuudhaaf Diini tiisuudhaaf maal nu barbaachisa? An nakuuna kamaa qaala Allahu azza wa jalla inna haadhihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum an nakuuna kamaa amara Allahu azza wa jalla wa atasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu. Isii kana diini irratti tiisuun ammallee kana barbaachisa. Yoo waa uumuu dadhabne, yoo waa ibtikaara godhuu dadhabne, yoo uluuma jajjaba gartee nu barbaachiftu akka rophilaa, akka masii, akka safiinaa akka inni oofuu dadhabne, ummata keenya tokkicha godhumaa dadhabna. Wanni karaa kanatti nu waamu addiinu waadih. Lam yuharraf minhu harfun waahidun walam yubaddal minhu harfun waahidun. Diiniin harfiin takkittiin keessaan kufni Qur'aanni ka yoomi maa anzalahu Allahu azza wa jalla. Sunnaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qophooytee kunoo sihaaf kulli addaan jirti. لماذا عندما نختلف لماذا لا نتحاكم إلى كتاب الله وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول يا ربي ما achitti hin deebine agol kallafne wal sannafne hada salafiyyun wa hada suufiyyun wa hada wahabiyyun wa hada wahshiyyun wa hada habashiyyun wa hada wa hada wa hada ما هذا التصانيف والكل يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله ويصلي قبلة واحدة ويأكل ذبيحة واحدة ومع ذلك الحرب فيما بيننا. Waan itti wal dhabnetti kitaaba Rabbiitti maan deebine? Sunnaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qulqullutti maan deebine? Mee balbala naafizaa yookaa maal jennaan afaan keenyatti naafizaa sana? Eh? Qaawa nutti bokan ufurraa haa cufnu. Qaawa nu qooduuf deemu kana beeynee ufurraa haa cufnu. Teennee wal haa gaafannu. Maaltu bade adeemsa keenya kana keessa akka jennu kanarratti. Amma akka wal geennee jaalala walitti uumnee, karaa Rabbii dubbannee nagaa dubbannee, maaltu bade waan har'a dubbatamu kana keessa waan badu jira. Laakiin ka kana hin jaalanneetu jira yuriidu an yufarriqa haadhihi umma. Kudu ala aydi safiih. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maal nu himan warra waa badiif deemu maalitti masala Rasuul sallallahu alaihi wasallam karaa kibi safiina. Safiinaa warri tokko yaabbatee warri gad aanu kuni أراد أن يخرق السفينة ويشرب الماء لا يؤذي من فوقه. مالي نجاسة والرباس إذا مسكوا على أيدي نجوا ونجوا جميعا. يو اتريسنو هلكوا وهلكوا جميعا. warra badiin deemu qabaa gizee aboo kana malee deemtaa kootu dhaabadhu tasgore. Namni karaa malee deemu kuni yadda'i diinan misla diinana wa kitaaban misla hal unzila kitaabun gayra ma anzala Allah? هل جاءت سنة غير سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هذا المصدرين محفوظان. تعال إلى هذا الكتاب kanatti haa waamnu. Akka amma jirru kanarraa badii deemte yoo jedhe badii sanitti himna hin sirreeffannaa. Waan akkanaa wal haa qajeelchinu. حفظ الدين يحصل بهذا. هذا هي مقاصد الشريعة. Maqaasida shari'aa tana wayii dheeresse garuu amma hagumatti asan ta'uu dhabu ana unakkisu lakum al'aana garuu فلنحافظ على هذا وبعد هذا بقي العرض warri jaha jedhu keessatti تكلمنا عن الدين وعن الايه النفس وعن ايش عن النسل وعن العقل وعن المال. باقي العرض. بعض الناس يقدم العرض على المال والبعض يقدم المال على العرض. Gariin ammoo aslimaa irdiin dubbataniyyuu walimarratti ka'a jechuu shanittarratti gabaabatan jechuu qawaa'ida kamsaa irraa الكليات الخمسة جنيني الضروريات الخمسة جنيني كما gabaabatan. لكن بعضهم يزيد العرض. عرض إنما اللي مهم. ولذلك أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع ألا ها إن دماءكم. وأموالكم وفي بعض الروايات وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا. رسول صلى الله عليه وسلم nu geessanii jira dhaamsa hajjii aakiraa jedhan keessatti, dhaamsa keessatti maal jedhanii? Nafsiin keessan illee tikfamuu qaba. Hadiidhiin keessan tokko tokko irratti haraama. Horoon keessan walirratti haraama, wal zulumina. Irdiin keessan illee. حفاظا على العرض, akka irdiin namaan tuqamne. Irdiin mu'minaa muhtarama, waan battuun jedhamu ahaa rafa fi 40 jedhe likkiidha. Haddiin qasbii maa inni yoo nama arrabse waan battuudhaan adabamuu qaba, garafame. Haddiin qasbii 80 si'a. Hamza, حد القذف كم؟ حد القذف كم؟ 80 جلد، 80 جلدة jalladamuu qaba. Maaliif kun ammoo? حفاظا على العرض, irdiin namaa muhtarama. المؤمن لا يقذف. Yoo ammoo nama qulqulluun kawaajib, حتى بين الزوج والزوجة. Li'aanni maaliif buute? Aayanni li'aana maaliif buute? Gaafas dubbiin jajjabaa. Kanaaf jechi gartee تقريبا النقطة أولى مراتب مصالح عبادة irra juz'ii tokko arra dubbanne jechuudha. Juz'ii sun maa inni? جزء الضروريات فقط. أما الحاجيات adda jirti. Kun yoo itti seenne keessaallee akka ammaa kanatti humni nuun geessu, itti deebinee yeroo ibaadatti yoo argame isiniif guuta. أهم شيء ضروريات الخمسة kana wali ibsine fakkaatti. Maqaasinni faayidaan inni qabu kana. Masaalihaa fi mafaasidni yoo argamte, ينظر أيهما أعظم فسادا. إذا كانت المصلحة أعظم يرتكب أدنى إيش؟